Ta'us yaadannoofni dubbatamte hin baddu hafte. Da'waa badaaniyyaa akka goonu baatee nu baafte. Da'waa badaaniyyaa akka goonu baatee nu baafte. Qaamaan naannoyne da'waa akka goonu kaatee nu kaafte. Sibiiluu biiftuu daandiirra miilaan tarree nu neeyte. Dirree nu kaaftee ija ginnaatiif saamtees nu leeyte. Osoo dargaannuun waan feete jettu karaatti yaate. Osoo mootummaan qawwee nu gubbaa dhukaaftu baate. Dheerina tarree nu seennee deemnu laaltee sodaatte. Waan feete gootus bootaan laattuufi laaltee tuffatte. Takkaa shir jettee if duuba laaltee beeytu sodaatte. Makiinaa baay'een dhuftee fatnooyyoo buutee as guuttes. Sodaa hin qabdu ustee barsiifta hin naatu dutte. Yeroo si yaamtes baatee dubbifta mataa ol qabde. Wajjiin haasooytu yoo siin sodaatte mataa qaqabde. Ijaan na laalii dubbadhu jettoon yoo siin dadhabde. Wajjiin haasooytu haasa'uu baannaan mataa ol qabde. Nuun deemsin jettus wajjiin hin deemtu nan dhiiftu jette. Amman deemuu boodaniin dhufaa deem jettaan lallabde. Hangaanumaafuu daraasotiin too barumsa dhabde. Jetteeti dhiiftee biraa ol seentaa alan lakkiifte. Onnee guutuudhaan shirkii raraaftee raaftee rakkiifte. Tawhiida dursuun akkatti shirkii duubatti hambifte. Olmaateen beeytu sareen arrallee sidduutti dhufte. Olmaateen beeytu sareen arrallee sidduutti dhufte. Tan shirkiif shakkiin aqlii hagooyte biiftuutti cufte. Tan shirkiif shakkiin aqlii hagooyte biiftuutti cufte. Ija ginnaatiif saamteetti waayyoos taatee dabarte. Arrallee yoo laalu na mul'atti achi asifte. Balaan rabbiin quban qabne buutu hujiin garsiifte. Kitaabaa fi gootummaas waliyyoo san nu barsiifte. Nus gootomsite gootummaan tante onnee nu goote. Hiriirri yoo san nu baaftu biiftu shirkii lif goote. Shirkiin dhabamtee biyyoo san hundoo too inni moote. Osoo harmeeqaan dhiibbaan si jirtu obsaan warroomte. Teessoo ibiddaa gubbaarra teessee haqaaf qabsooyte. Sabriin dabartee saaltoo jireenyaa gubbaa nu taalte. Faajjii toohiidaa qottee gadhaabdee shirkii awwaalte. Abbaa biyyaa taate biyya hundaa leencaan yaamamte. Rakkoo yerootiif kan harka kennu fakkeenya taate. Tan ilma namaa silaaniif taate darmaan si nyaate. Yeroo sanduutaa lubbuun turte seenaftu baate. Anaatu beeka waan ati yoo san nurratti taate. Nam tokko taate dhalachuu keetti garaa na nyaate. Maal qaba osoo deddeebiftee nuuf si deeyse haate. Maal qaba osoo deddeebiftee nuuf si deeyse haate. Maal qaba osoo deddeebiftee nuuf si deeyse haate. Barattootiin Sheekh Usmaan ammallee daran jabaadha. Akkaan qabsooytan Khaaliqaaf khalqii wal barsiisuudhaan hawaasa bal'aa waan Sheekharraa dhaaltan dhaalchisuudhaaf halkaniif guyyaa boqonnaan qabdan dheeraa dhalaadhaan barachaadhaati Rabbii barsiiftan xiqqaa guddaadhaan ifiif jabaachaa Sheekhaas jabeessaa jirtan gamtaadhaan warreen quuttaniif warreen dhuftaniif siichi ganaadha amiirrotaa fi.